بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وربك يخلق ما يشاء ويختار. وربك يا محمد Rabbiin kee waan fedhu uuma, akka fedhetti uuma, yeroo fedhe uuma. Wayakhtaar, waan uume san keessaallee abbaa fedhate, abbaa fedhe, yeroo fedhe, biyya fedhe, nama fedhe filata. Mirga guutuu qaba. Alkamaalu lillaahi wahdah. Guutinsi ka isaa qofa jalla jalaaluhu. Rabbiin guddatee arshii irratti ol tahe, ol tahiinsa isaan malu. Waan arshii gadi jiru ilma namaa irraa, malaa'ika irraa, hattaa jinni irraa, biyya irraa, lafarraa, namarraa ka fedhe uume, ka fedhe keessaa filate. Maa uumte? Maa filatte kan jedhuun tokko hin jiru. Namni fuuldura isa dhaabbatu gaafii dhiheessuu danda'u tokko hin jiru. Mirga tokko hin qabu makhluuqni. Rabbiin jannata uumee keessaa firdawsiin filate, ol fuudhe. Ulfinaaf sharafa gurguddaa isii keessa kaa'e. Rabbiin malaa'ikota samaawaata torban guutan, axxati samaa, samiin ni qaxxifte, sagalee dhageessifte. Wahukka lahaa an ta'ixxa, sagalee dhageessisuu qabdi, qaxxisuu qabdi jedhan Nabi Muhammad. Maa fiihaa mawdi'u arba'i asaabic, bakki quba afur ciibsan hin jiru. Malaa'ikaa sujuuda bu'ee achitti hafe, kan ruku'a bu'ee dhaabbatee achitti hafe malee, yookiin malaa'ikaa ibaadaa gargara irratti bobba'anii kanaan guutaman malee jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. As-samaawaatu mamlu'atun bil malaa'ika, malaa'ikaadhaan guutuu jirtu keessaa اختار الله سيد الملائكة جبرائيل عليه السلام. ربين جبريل keessaa filate. Ilma namaa uume, abbaa Aadamiin godhee, haadha Hawwaa godhee, keessaa warra isatti amane filate. Warra isatti amane keessaa warra barnoota qaban filate, warra beekumsaan isa beekan keessaa sahaabota filate, sahaabota keessaa siddiiqtota, shuhadaa filate. Itti aansee sadarkaadhaan ambiyoota filate. Ambiyoota keessaallee rusultoota filate Rabbi. Rusultoota keessaallee ulul azm, warroota kutannoo, murannoo, ejjennoo qaban shanan filate. Shanan keessaallee kan quxisuu xumuraa ambiyootaa dhufee hangafa hunda caale Nabi Muhammadiin filate, sayyid alkawnayn sallallahu alayhi wasallam. خلق الله الأرض، أرض تنأومي، وجعل فيها الأنهار والأشجار والجبال والأودية. Laggeen keessa bobbaasee, gaarreen keessa gadhaabee, gubbaa isii duumessa hurrii afee, gammoojjii fi baddaa badda dareetti adda qoodee, lafa gogaa jiidha keessaa Rabbiin اختار الله من بين بلدان الدنيا أم القرى مكة المكرمة، مكان filate Rabbi. وخلق الله الزمان، زمن ربي تؤمه الأزلي الأبدي، لا أزلي لا أبدي. زمن sadan kana qoodame keessaa ji'oota 12 keessa facaase. إن عدة الشهور عند الله، ji'oonni Rabbiin biratti lakkoofsa sirnaatiin beekaman 12. 12 keessaa اختار الله شهر رمضان، ji'a Ramadaanaa filate. Kudhan kudhanitti adda baase ji'a. Kurnan keessaa kurnan sadi filate. Ashru, kurnan xumuraa baatii Ramadaanaa keessa jirtu, kurnan jalqabaa Ashuuraa'aata jedhamtu Muharram keessa, kurnan jalqabaa sadan keessaa ashru Dhilhijjaa, guyyoota kurnan baatii Dhulhijjaa filate Rabbi. وقد ثبت عن سيد الخلق صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii irraa hadiisni sahiihni tokko nu dhaqqabe بسند كاللؤلؤ، قال فيها سيد الكونين حبيب الزين صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا عشر ذي الحجة. Irra filamaan guyyoota addunyaa. انظر إلى هذا القول, jecha kana qalbisi. Irra filamaan guyyoota addunyaa kurnan Dhulhijjaati jedhan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Dhulhijjaan baatii 12 ji'a lakkaa'aman keessaa 12ffarra jirti. Isirratti waggaan goolabama. Isitti ka'aanu Muharrami. Muharrami immoo wixinee jalqaba waggaati. Hijiraan isirratti jijjiirama jechuu. Xumurri ji'oota waggaa على حسب العدد القمرية Dhulhijja xumura isitu goolaba. Arabni afaan addunyaa keessaa afaan jechoota miliyoonota qabaatuun dureessa jedhamu afaan Arabaati, akka afaan 7000 ol ardii tanarra jiran keessaa. Moggaasa kamoo ita kennuu taatee seenaa ajandaa yeroo san argame wal qabsiisee moggaasa ji'aa guyyoota yeroodhaa kenna. Dhul Hijja jechuun, Dhulhijjaan sababa moggaasa baatii tana keessa hajjiin gaggeeffamuuf maqaa kana moggaafte Arabni. Saahiba hajjii jechuudha jiini kun, akka waan inni saahiba hajjii ta'e. Maqaa kana namni moggaase, وكما كما ثبت في التاريخ، akaakayyuu Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم shanaffaa, Kilaab ibnu Murraati. Maqaa kana isatu yeroo jalqabaatiif kenneef. Dhulhijjaan kun gadaa jaahiliyyaa osoo Nabi Muhammad ergamanii as hin bahin keessa dura maqaa hedduu qaba, gara maqaa afurii keessaa tokko Shahrul Burak, ji'a gaalli jilbiiffatu jedhama. Gorra'amuuf jechuudha. Akaakayyuu Nabi Muhammad shanaffaan Kilaab ibn Murrah moggaasa kana isatu jalqaba kenne. Kanaaf baatiin kun Dhulhijjaa jedhamuun gadaa jaahiliyaa Rasuuli Rabbiin ergamiin durarraa qabee إلى يومنا هذا Dhulhijjaa jedhama. Baatii 12ffaadha. Baatii kana keessa seenaawwan Islaamaa waggoota 1400 dabran keessa taate seenaawwan ajandaa gurguddatu dabre. San keessaa akka muraasaatti yoo isinii kaase, Aliyyi gootichi leencatti fakkeeffamu, Aliyyi ibn Abi Xaalib, intala sayyida addunyaa Nabi Muhammadiin صلى الله عليه وسلم فاطمة البتول بنت الرسول Dhulhijjaa keessa fuudhe. Cidha addunyaa keessaa urgaa'a baatii kana keessa gaggeeffame. Akkasuma waan qalbii nama cabsu seenaawwan Islaamaa keessatti ji'a kana keessa الخليفة الثاني، خليفة خليفة رسول الله أبي حفص عمر ابن الخطاب ji'a kana keessa ajjeefame. Abu Lu'lu'at al-Majuusiin ji'a kana keessa Umar ibn al-Khattaab ajjeese. قتله بخنجر أعده ودسه بسم. Summii keessa cuubee salaata subhii isaa salaachisu raka'aa duraa irratti waraane. سقط عمر في المسجد في المحراب في هذا الشهر. Ji'a kana keessa masjida Nabi Muhammad keessatti kufe. عثمان بن عفان zulmiidhaan عبد الله بن سبأ shira inni xaxeen ji'a kana keessa ajjeefame. وكذلك توفي معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنه. Ji'a kana keessa Mucaawiyaan توفي بالشام, Shaamitti duniyaarraa gale. Kun taateewwan baatii Dhulhijjaa keessa gaggeeffaman. Mee sadarkaa ulfina badhaasa galaana rahmata rahmaan rooba barakaa baatii kana keessa Rabbiin ummata qubattoota ardiitiif qopheesse, من الجن والإنس, jinnii fi ilma namaatiifis qopheesse, kan Qur'aanaa fi hadiisa Nabi Muhammad mirkanaa'e isiniif haa kennu. Suuratul Fajr keessatti Rabbiin akkana jechuun eegale. والفجر, fajriin kakadhe, biiftuu ganamaa. والواو من حروف القسم. والفجر وليال عشر, guyyoota Yookiin halkanoota kurnan kanaanillee kakadhe. أكثر المفسرين كما جاء في تفسير العظيم تفسير قدتشا أمني إسلام أهل السنة والجماعة إرتت إيفة تفسير ابن كثير إسماعيل ابن كثير كتاب إساكي سلف كاهتي سلف ندر كعكربة وعبد الله بن عباس وقتادة علماء تفسيرا بيكمن ولا يال عشر قيوتا كرنن كن كرب اتبانو قيوتا كرنن ذو الحجة جلك أباتي جتشول فكان. فماذا بعد القسم؟ ككوبو دا مالطفي ربين قيوتا كرنن كنان ككتلي ويتجدو قدتشي دبي قدو مالين ككتو دبين ككون اتلفتمو ولافتن قبضو. كناف علماء الإسلام اتفقوا على أن هذه العشرة قيوني كرنن ذو الهجة أفضل من رمضان. رمضان قوتت كجعلتت ولقلا إلا قري علماء تقروا كرنن تأمر باتي رمضان تنمنع اعتكاف كيس مسجد التقلسون إستج على ورج الهجرة. ولكن فصل ابن تيمية رحمة الله عليه هذه المسألة مسألتنا الدباسيك وبسيقران وجه مالجد بيتو كرنن رمضان تقرت أمراسون هل كان إستج على والليلة القدرين أوف كيساك أبدوف كرنن ذو الحجة تنجلك أباتون مو قويا قويا إستج على وان قويا عرفا أفضل أيام الدنيا guyyaa guddicha addunyaa kanaa jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isii of keessaa qabduuf jedhee dubbii tana ummata daliilaa wallole araarsee Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. وقد ثبت في صحيح البخاري عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. حديث عبد الله بن عباس نبي محمد الراه قرى دقيه كيستي رسول كان جدا قيوتا الدنيا كيسا جران كيسا هجيوان دلقمن راوتمن كان قيوتا كرنن كان جالا قنكما هنجران جري رسولي صلاني واجبا كدران صلاتو صوم نمان أتي صومتو زكاة يوكين صدق أنا تكنتو ذكرين أتي قوتو قرآن أتي قراتو هذا فباكي تتل أتي قولتو جتشوني قارين أتي إلمنا ما أتي بريتشتي ilma namaa ati kennitu ka guyyaa kana keessa bu'e dachaadha warqii ta'ee rabbiin bira sii dhaqa. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyoota kana hojiin keessatti hojjetaman guyyoota addunyaa kamuu keessatti yoo hojjetaman isa kanan gahan isa kanan qixan hin gitan Rasuulli Rabbii jedhan sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin kun sahaabota ajaa'ibe. Sahaabaa biratti dubbiin ulfaataan kan yeroo sanitti gadaa sanitti waan jabaa ta'e jihaada. Karaa Rabbii keessatti qabsoo bahu. Wala aljihaadu fi sabiilillah. Ajaa'ibanii sahaabaan si jihaanni illee moo yaa ergamaa Rabbii? Jennaan qaal wala aljihaadu. Jihaanni godhamullee ka guyyoota kurnan kana ala godhamu osoo godhamellee guyyoota kana salaata guyyaa kana keessa gaggeeffame sooma guyyaa kana keessa soomame ذكري guyyaa kana keessa godhame hatta jihaanni guyyoota kanaan alaatu isan dhaqqabu jedhe rasuulli. Illaa garuu dubbii jabeessee adda baase. Illaa rajulun kharaja. Dubbii takka qofatu jira jedha rasuulli. Tan guyyoota kurnan kana caaltu osoo guyyaa biraallee taate. Illaa rajulun kharaja. Binafsihi nama lubbuu isaa takkitti qabu talaman afuufamne qabatee bahe. Wamaalihi qabeenya isaa farda ta'e meeshaa ittiin lolu ta'e maatii isaa ta'e waan qabeenya jedhame fudhatee bahee lubbuudhaan illee dhabame. Qabeenyi isaallee barbadaa'ee, riwaayaa yookiin gabaasa biroo keessatti illaa rajulun cuffira bitturaab, nama fuula isaa kana biyyeen haguugee malee. Rasuulli fuula kanaan biyyee keessa gadi lixa jechuun kinaayatun, kinaayaa yookiin dubbii himuu keessatti Rasuulli nama waraana keessatti bututee caccabee achumaan dhabame, qabeenyaanillee lubbuudhaanillee, walam yarji' min dhaalika bishay, homa takkaan ka asin deebi'in jedhe Rasuulli, isa tokkocha san yoo ta'e malee guyyoota kurnan kana ka caalu hojiin tokko ka raawwatamu hin jiru jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wantoota guyyaa kana sadarkaa isaa ol fuudhe keessaa inni lammaffaan, guyyaan kun guyyoota matootiin ibaadaa gurguddaan keessatti argaman, keessatti wal ga'an, buufata ibaadaawwan gurguddaati. كما قال الحافظ ابن حجر في الفتح، ولا هجرة بعد الفتح. ابن حجر الأسقلاني كتاب isaa فتح الباري keessatti lafa kaa'e, guyyoota kurnan kanaan ala guyyoonni ibaadaan keessatti wal gayan, matootiin ibaadaa, أمهات العبادة، على رأسهم mataa ibaadaawwan gurguddaa san keessaa tokko الحج الأكبر, hajjiin as keessa jirti. Akka waan arkaanni islaamaa guyyoota kurnan kana keessatti wal waamanii wal affeeranii as keessa qubataniiti. Rabbitu kaa'ee جل في علاه. Tokkoffaan shahaada, shahaadatayniin. Guyyaan kun guyyaa takbiiraati, guyyoota takbiiraa, guyyoota tahliilaataati. كما قال صلى الله عليه وسلم, shahaadaan akka waan as keessatti argame. Lammaffaan soomni ji'a kana keessa soomota gaggeeffaman keessaa tokko صوم يوم عرفة, sooma guyyaa Arafaati. Inni biraa qalmi kan warra Makka jiruullee, ka warra bakka biraa jiruullee, addunyaa keessa faca'ellee, udhiyyaa ka jedhamu guyyoota kurnan kana keessa. فصل لربك وانحر. Ibaadaawwan gurguddaa guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa jiran keessaa inni biraa ammas الذكر, dhikriin gosa isaa guutuun as keessatti argama. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم hadiisa sahiha keessatti dhaaman, guyyoota kana keessa wan isin jabeessitan فأكثروا فيهن من التهليل والتحميد والتكبير, guyyoota kana keessa لا إله إلا الله, الله أكبر, والحمد لله baay'isaa jedhan Nabi Muhammad. وقد قال البخاري رحمة الله عليه في صحيحه أن أبا هريرة وعمر وعبد الله بن عمر, أبي هريرة في عبد الله بن عمر, guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana gaafuma inni jalqaba seenirraa waan biraatiif miti, daldalaaf illee osoo hin taane, takbiirama kana nama jechisiisuuf magaalaa keessa deemanii الله أكبر, الله أكبر, لا إله إلا الله, الله أكبر, ولله الحمد, magaalaa keessa deemanii nama jechisiisan jedhan guyyoota kana. وقد فصل العلماء, علماء الإسلام, takbiiraawwan guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa godhaman bakka lamatti qoodan. الذكر المطلق والذكر المقيد. ذكري مطلق gadi dhiifamaa kan yeroodhaan salaataan guyyaa falkaniin hin daangeffamne, yeroo kamuu iddoo kamittuu jettu, bakka dhikrii itti jedhuun haraama ta'u qofa, waan akka mana fincaanii fi wantoota isa fakkaatan. Sani achitti guyyoota kurnan Dhulhijjaa الذكر المطلق, dhikriin waliigalatti hayyamamu guyyoota kurnan kana haga guyyoota 13ffaa 4ffaa deemutti jechuu. Kuni salaataa waliin qabatu, guyyaa falkanii waliin qabatu. Manatti, alatti, masjidatti, karaa gubbatti, social media gubbatti, televizyiina gubbatti, mass media kallattii kamiinuu guyyoota kurnan kana keessa baay'isuun ajrii gurguddaa akka qabu Rasuula Rabbiitu hime صلى الله عليه وسلم. والذكر المطلق, takbiirtaan yookiin dhikriiwwan daangeffamaa kan jedhaman immoo sun من بداية فجر يوم عرفة, jalqaba biiftuun guyyaa Arafaa yookiin guyyaa sagalaffaa guyyoota kana keessa guyyaa subhii isaa irraa jalqabee haga ayyaama tashriiq, erga ciida boodaallee guyyaa haga 13ffaatitti kan jedhamudha. Kun immoo salaata duubarra jedhama. Ulamaan islaamaa takbiiraa kana wayita jedhan garuu kan namni tokko jedhee masjidni guutuun dhageeffatee yookiin namni tokko ummata fuuldura bahee jedhee kun jalaa jedhu sun jalaa qabu sun dogongora jedhan. Kuni maa thabata sahaabarraallee salafa duraan dabranirraallee kitaaba tokko keessatti kan galmaa'e hin jiru. Kanaaf ulamaa'ni gariin wanti akkanaa kun bid'aadha. Namni mata mataan jechuu danda'a yookiin wal bira namni hundi jechuu ni danda'a. Kun hin jirtu jedhan ulamaan Islaamaa. Sadarkaa kurnan Dhulhijjaa Rabbiin ittiin ol fuudhe waan isiin adda taateen keessaa inni biraa anna fiihaa yawma Arafa, guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana keessa guyyaa Arafaatu jira. Irra guddaan guyyoota addunyaa guyyaa Arafaati jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Soomni guyyaa Arafaa soomamu yakka waggaa dabartee fi ta waggaa dhuftuullee akka Rabbi narraa dhiqu Rabbii kiyya irratti herreeggadha jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sa'aa 12 yookiin 13 yookiin 18 yookiin sa'aa 20 biyya gariitti yoo dheerate sa'aatii muraasa kana qofaan vaayirasii waraqata kee ka guyyaa qiyaamaa dukkaneessu ma'asiyaa kee ka sirratti tuulame ka waggaa dabartee fi waggaa dhuftu of durattis ka sirraa dhiqu guyyaa tokkocha qofaan sadarkaan kanaa oli maaltu jira? Walawlaa osoo guyyoota kurnan kana keessa guyyaa Arafaa malee hin jiru jedhame lakafaa lahaa sharafan, ulfinaa fi kabajaa fi sadarkaadhaaf hin gaya silaa guyyaan Arafaa qofti. Guyyaan Arafaa guyyaa Rasuuli Rabbii illee sooman, sahaabonni illee soomaa turan, taabi'ootni illee salafni itti dalagaa turan. Soomni kun immoo warra Arafan dhaabbatiniif kan hayyamamuudha. Warra Arafa dhaabbatuuf soomni leysa mustahabban, jaalatamaa miti. Illaa anna shii'a, warra shii'aa qofatu guyyaa Arafaa Arafatti soomuun ajrii namaa dabala dadhabbii sanii wajji jedhanii waan daliila hin qabne fidan, ragaa hin qabu kun. Namni Arafa dhaabbatu, Makka jiru hajjii raawwatu guyyaa Arafaa soomuun isarra hin jiru. Li'anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam waqafa bi'arafata mufxiran, sooma hiikanii achi dhaabbatan Nabi Muhammad guyyaa Arafaa sallallahu alayhi wasallam. Sooma ashru Dhilhijjaatiin wal qabatee ulamaa'ni Islaamaa ahkaama kana keessatti bakka lamatti qoodaman. Guyyoota saglan guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa jiran kana soomuun ni jira moo hin jiru? Hadiifni lama, tokko hadiisa Hafsaa, tokko hadiisa Aishaati. Hafsaa Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam waa afur Nabi Muhammadin dhiisan jette. Walaakin fi haadha fi haadha sanadi ittiraab, sanadni hadiisa kanaa rakkoo qaba. Aishaan immoo Sahiha Bukhaarii keessatti Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam guyyoota saglan kana ka sooman hin agarre jette. Ulamaa'ni Islaamaa hadiisa kanarratti bakka lamatti qoodaman. Gariin ulamaa'a hadiisa Hafsaa dursina jedhan. Li'anna qaa'ida qaa'idaan fiqhii yookiin usuulaa ta lafa keesse anna al-muthbita muqaddamun ala an-naafii. Hadiisni kun hadiisa Hafsaa dalaysiisa. Hadiifni Aishaa ammoo Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam tarii imala deemanii yookiin dhukkubsatanii yookiin dhimma wahiitiif soomuu dhabuu mala. Aishaan arguu dhabuun Rasuulli Rabbii guututti hin dalaynee hin kennuun. Mee hadiisa Aishaatii fi Hafsaallee dhiifnee aslii Rasuulli Rabbii karaa nu godhanitti haa deebinu. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam hojiiwwan guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa gaggeeffaman guyyoota guyyaa biraatiin yoo wal bira madaalame wal hin gitu jedhan Rasuulli hojii jedhan. Hadiisni kun hadiisa cumuumaati, waliigalatti hojii ibaadaa ka Rabbi jaalatu jechaa gocharra ammata. San keessaa tokko soomni hojiiwwan gurguddaa Rabbiin jaalatu keessaayi. Man saama yawman fi sabiilillaah, namni karaa Rabbii keessatti guyyaa tokko qofa soome, baacadahu Allaahu min annaar, ibiddarraa Rabbi isa fageessa haga ardiif samiin adda fagaattuudha Rasuulli. Dubbiin kun dubbii laafaa miti. Gaafa guyyoota kurnan kana keessa bu'e immoo sadarkaan isaa hedduu cima. Hedduu fagaata. Dubbii takka laalati guyyoota akkaan Rabbii biratti jaalataman hojiin isaa Rasuulli Rabbii jedhan kanaa ol maal feeta? Kanaaf guututti hadiifni kun hadiisa cumuumaati. Hadiisa waliigala ibaadaawwan Rabbi jaalatu min al-aqwaali wal af'aal. Waman akhraja as-sawma min haadha al-cumuumi fa'alayhi bid-daliil. Namni cumuuma kana keessaa yookiin waliigala Rasuulli Rabbii dubbatan keessaa sooma kophatti baase alayhi an ya'tiya bid-daliil. Ragaa baasuu San ragaa quubsaa fiduu qaba. Ragaan immoo hin jiru. Hojiiwwan guyyoota kana keessa hojjetaman min adh-dhikri wad-du'aa'i wa qiraa'ati al-Qur'aani, Qur'aana qara'uu, dhikrii heddummeessuu, haadhaaf abbaa ofii maxxanfatuu, fira ofiitii irra sadaqatuu, nama wal dhabbii qabaniin dhiifama gaafatuu, araaramuu, ma'siyaawwan xixiqqorraa gurguddorraa irraa baqatuu, akka dhukkubarraa baqattutti irraa baqatuu, guyyoota kana keessa wantoota hojjetamuu qaban keessaa hangafa. Asitti gaafii takkatu jira. Namni qadaan yookiin gatiin sooma Ramadaanaa isarra jiru guyyoota kana soomuu ni danda'a? Ee, ni danda'a. Bifa lamaan. Tokko, Ramadaanuma baatii tana keessa kafaluu ni danda'a. وقد ثبت بسند قوي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. سند ججب عمر بن الخطاب irraa akka dhufetti Umar ibn al-Khattaab guyyoota sooma Ramadaanaa narra jiru kafaluun natti tolu jaaladhu guyyoota kurnan kana caala hin jiru jedhe Umar ibn al-Khattaab. Kanaaf culamaa'ni Islaamaa hedduun isaanii guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana keessa namni Ramadaanni waggaa dabree isarra jiru yoo soome niyyaa sooma sunnaa soomuu osoo hin taane ibaadaa lama walitti qabuun niyyaa takkaan hin jiru. Sooma waajibaa kan qadaa Ramadaanaa sirra jiruu fi sooma sunnaa guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana walitti niyyachuu hin dandeessu. Garuu qadaa Ramadaana dabree niyyataa yeroo zamana sadarkaa ibaadaan keessa godhamu dachaa deebi'u kana keessa saammachuuf yoo soomte Ramadaana ji'oota biroo soomtee kafaltu sanirra kan guyyoota kurnan kana keessa soomtutu irra guddaadha. Sababni isaa ragaan isaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyootni ibaadaan keessa godhaman irra sadarkaa argatan guyyoota kurnan kanarra hin jiru Rasuulli Rabbii waan jedhaniif. Kuni sooma sunnaa tahe, sooma waajibaa tahe, hatta salaata waajibaatii fi salaata sunnaatu sadarkaan isaa tokko miti. Ka guyyaa kurnan kana keessa dalagnu jechuudha. Kanaaf namni qadaan Ramadaanaa isarra jiru guyyoota kurnan kana keessa saammachuu ni danda'a. Guyyoota kurnan wayita jennu ka soomamu guyyoota 9 qofa. Asitti gariin namaa Ramadaan guyyoota kurnan kana guyyaa ciidaatiin illee walitti qabee lakkaa'a. Guyyaa ciidaa soomuun haraama. Guyyoota soomuun haraama ta'u keessaa tokko guyyoota ciidaati. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abaa Bakraa keessatti shahraa ciidin laa yanqusaan. Jiini lama kan guyyaa ciidaa of keessaa qaban hin hir'atan jedhe Rasuulli. Hadiisa kanarratti Ishaaq binu Raahawayhi rahmatullahi alayhi ulamaa gurguddaa ummata Muhammad keessaayyii jiini ciida lama of keessaa qaban jechuun Ramadaanaa fi ji'a Dhulhijjaati. Hin hir'atan jechuun maal jechuu? Jiini kun lakkoofsaan yoo ji'a guyyaa 30 ta'uu baatan, fakkeenya Ramadaanni gaafa 23 xumuramu, 29 xumuramu qaba. Gaafa 30 xumuramu qaba. Yooma lakkoofsa namaatiin lafarratti 29 illee xumuramu ta'e ajiriin isaa mindaan isaa Rabbi biratti ka herreegamu akka baatii guutuuti yookiin guyyaa 30ti. Guyyoonni kurnan Dhulhijjaallee yoo baatii kurnan Dhulhijjaa keessaa 9 soomteera guyyaa Arafaatii walitti akka waan kurnan soomteetti Rabbiin biratti herreegama hin hir'atu jechuudha. Tafsiirri hadiisa kanaa sahiihni ulamaa Islaamaa kana lafa kaa'an. Kanaafuu guyyoota kurnan Dhulhijjaa wayita jennu jechaaf kurnan Dhulhijjaa jenna malee ka soomamu guyyoota 9 qofa. Guyyaa ciidaa soomuun haraama waan ta'eef. Sadarkaawwan Rabbiin guyyoota kurnan Dhulhijjaa keessa kaa'e hammi muraasni isa kana fakkaata. Garuu bakka kanatti akka Sheekh Saalih Al-Uthaymiiniin jedhan rahmatullahi alayhi guyyoota kurnan kana hedduun namaa homa takkatti lakka'u, homa takkatti hin gitu, sadarkaa takka hin kennuuf jedhan. Sababni isaa waa lamarraa dhufa. Tokkoffaa, sadarkaa guyyoota kurnan kanaa wallaalu. Guyyoonni kun guutumatti guyyoota Ramadaanaa caala. Lammaffaa, shayxaanni isii keessa ni hidhamu. Nafsiyyaa namaa waswaasee akka namni qalbiin namaa ibaadatti hin deebine dhiibbaa gochuu danda'a. Lamaan kanarraa jahlii beekumsaan yaalanii, jallina ammoo du'aa'iidhaa fi jabeenyaan shayxaana yoo hinjifatan guyyoota kana ni goonfatan. Guyyoota kana keessa yoo khayrii dalaguu dadhabde daangaa daangaa ma'asiyaa akka hin dalayne. Yoo salaata sunnaa baay'ifachuu dadhabdellee salaata waajibaa yeroo isaatii fi jamaa isaa wajjin akka hin irraanfanne. Yoo sadaqaa gurguddaa kennuu dadhabdellee ka mallaqaa sadaqaa afaanii seeqachuu, jecha bareeda dubbachuu, qaamaa fi jechaa fi gochaan ilma namaa eeggachuu akka hin irraanfanne. Waggoota dabre, waggaa dabre nama hedduutu guyyoota kurnan Dhulhijjaa kanan wajjin ture. Har'a jarri garuu taxta atturaabi waljanaadil biyyee jala jiru. Osoo balbala qabrii dhadhoohinee ka gaafa nu deebisan tahe maaluma feetan duniyaa tanarraa osoo jedhaniini tasbiihaa takka, subhaanallahi takka guyyoota kurnan Dhulhijjaa kana keessa jedhu osoo argadhe jedhee ka hawwatu warri qabrii. Waggoota dhufu, waggaa itti aanu, tarii nulleen, atilleen yookaan anilleen warra qabrii jala jiru yookiin biyyeen nurratti safarame ta'utu mala. Guyyaan akkanaa, carraan akkanaa, arfaasaan akkanaa dhufee akka nurra hin dabarre jabaannee haa hojjennu. Guyyoota kana keessa hojiin guddaan ummanni Islaamaa addunyaa guututti beeku udhiyyaadha. Udhiyyaan wantoota gurguddaa guyyoota kurnan kana keessaa guyyaa ciidarraa yoomun nahri wa yoomul qarri wa ayyaama tashriiq gorra'amurraayi. Udhiyyaan akkamitti gorra'amti? Ibaadaan tun sadarkaa akkamii qabdi? Wantoonni dogongora nama keenya heddurraa mul'atu maal fa'i? Kutaa itti aanu keessatti Rabbiin wal nu haa agarsiisu. Warroota kurnan Dhulhijjaa akka Ramadaanaa olitti saammatee keessa milkaa'ee imimmaan toobaatiin ma'siyaa dhiqee awwaara shirkiitii fi bid'aa jismii isaatti qabate tawhiidaan ofirraa hargufee harka isaa kan shayxaanni sansalaataan hidhe du'aa'ii fi dhikriidhaan ofirraa cicciree Rabbi isaatti achi bahu kan qixaaru taa'ibiin min saharaa'i taa'ihiin ilaa qixaari taa'ibiin gammoojjii warra dhama'ee keessaa baabura warra toobatee yaabbatee caffee jannatul firdoosi keessa seenu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.